wayii waa siime laa ilaaha illallah akkamittiin irraanfadhe. Dhagee kaaddee kiyya wayii siima. Tokkonuma dhufe galgala kana mana caali. Afaan qoraan godhee sadii fixaafi. Dubbii takka tuttu itti akkam dastooti si yaadachiisu. La rabbi sodaadhu yaadadhe duru natti hin tuqin furla ittiin deemu. Biraa darbu jaanii jettee bara. Amma dhiisi kaboodaan siimaati. Dhaabbattanii itti caaltanii. Dhiirti akkuma lafaa kaatee biraan darbamaa ni jirti. Hayyee seenaa isaa siifi hima sana akkamitti akka ta'e dhaggeeffadhu amma waan inni himu jira. Tokko galgala ol ba'e mana caalitti. Walaloon caalii barreesse jeeti. Yaa ta mudhii qallaa jeen. Yaa ta hidhii miira keessa nama neeqa. Yaa ta akkasii. Yaa haa. Ani mucaan caali lafa si agaree jeen. Achi booda dastuun bineensa taatee adda nu eetii jeen anaaf. Arrabaan xuluq na godhee walaloon baasaaf jee Yaasin ol ba'ee walaloo naa jee galgala kana Walaloo sababa bareedu. sanii. Walaloo sirriiti. Tas amma oguu laaltee hidhiin tun nama kaafachiiste akkas jeen gurbaan. Dastuu. No, ni jarjare gurbaan ni jarjare amma walaloo nan caaltu jedhu ka'ee na dura jee mucaan sitti garagalche. Ee si keessatti argee jeemi. Ee adda nu eegaa jirta. Ilmoo bineensaa ee akkas jee wallaa ilmoo bineensaa naan jee. Silaa dastuun dastuu silaati. Silaa nama Qalbiin akka dastuu kana dheeratiin bara. baasilaa afaan akka Ayyamuufii dheeratiin qabanii bara lamaa fi sadii fa'a. Nama keenyutiif. Nama akka Itti dastuu himita. bareedaa. Unola. Qalbiin dheeratinii afaan dheerachuu keen hin beekaati. Amma ati yaasin ol hin galchitu haa haa himu waan galgala kana siin jee. Jaarsuma namaa rabbi isni bareechaa yaasin isni fida. Maali nuti jaarsi namaatiin siin jaan? Yaada baasi obboleessa kiyya. Yaasinoo. Awoo anumaa irra si jira. Atillee yaaduma kee haasee ammaan tana maal jetteen na duuba. Tikki jibu jiran isaan lachuutu adeero. Namni Anumaa irra sii waa'ee jira. Akkam ati guyyaa dhiira dhaloota akkam irra keetii jirtaa? kaase caaltuu amaan kunoo ragaa jira. Maal naan jee mee waanuma takka naa hima zamaanoo waan inni naan jee. Laal dastuun cal jettee taa'u jirti aboo akkana hin jeenaan zammaanoo dhumaa hin jeenaa dhiisaa mucaan kun nu bira hin jiruuti haraami Ama 60 iyyuu amantaati. jamma sana uma sana Amma danaa baasi. gizaagan deemini waan Caaltuudhaan jee yoo hime kaa. Ama 60. Ama 60 hin jenne lakki an. Oo qoy maal naan jee inni zamaanummaan oguunan hin jirre maal naan jee. Eh? Zamaan maal naan jee ogaanan hin jirre. Cinaa namaa qofa Lakki jee. suma faarse Wallaa lakki. akkas jette. Wallahi suma faarse isiin maal narraa feeti siin jee garuu mucoon sun bareedduudha. Maal irraa fedha waan irraa fedha ni jira himi. Tun amma oo. If hin goggodhin gaafootis. Hayi maali ati aara qabdaa see yaasin. Wallaahi naa taate yaasin if hin goggodhin. Hayi aara Goggotaati. qabda. Boonsuuta irraa jaamcoo. Qoy aara qabda. Zamaanoo Dhugaa waan beekaa if hin waan goggodhin. feete Dastuun amma waan fakkana feete naan taate. jee anaatu si hayyame. Lakki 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 akkas osoo hin ta'in laaka Lakki daraartiyye. akkasi us bakka anaan taanetti. A'aa. Dammi waan barbaadde jee. Ayyee lubbuu Lakki. dastuu Ayi hin fedhu akkana gaa manya manya qini. deem bulguu bulguu maal si fadhanii miti. Dhodhommuusaa. Gabbuu. Waan fiti jeejicha akkamiin jaare? Lubbuun si beekaa. Waan biraa sirreessi jee. Dastuu. Akka Yaasin ijoollee dhuga baana. walitti arganii dastu. If hin goggodhin. Dastuu tana bar jaala qabsoo ganamaati bar. Ee wallaahi. Hoodoo. Ana akkana jeetiin bakka iyyutti akkanatti wanni ja'ati immoo nagat. Mee Caali tara takka viidiyoo banadhu yaadana taate. Maaliif yaada sirta? Rakkoon dhalaan isnaappiin footoo kaatu bar hin baatu asi as hin baatu. Uuy. Hayi. Ayyee. Hayi. Amma Rakkoo gaa. isaanii akka hin qabne Nama balleesse namni confidence hin qabu. Zammaanoo. Isnaap nama balleesse magaalaa guutuu kana bar. Maal dhalaa Dhugumaan miti urmiin gama dhiirris 50 moo haatuma zammaanoo. jiru warri Akkana dhiiratti. taana. Amma miccoo amata 14 takka taliin dhiyoon tana isnaap irratti ama 14 gizeen kaafitti argu abnu maqaan kiyya akkana isnaap irratti 84 umrii. Bikka urmii tana hin dhageessumi. Isnaap irratti 14. Bari si Confidence balleessee jira nama keenya confidence irraa fuudhee jira. Caaltuu laal fakkeenya na dhageeffadhu waa'ee dhimma keetii mana isiitti caaltuutu kaase achi booda kana nuti hundi nurra haasofne. Dhugumaan Ni haasooytanii guyyaa ni dhalootaa arrabsitanii kabaloo abboo. ta'ee jennee Utubaa mukaa gaafanne. jala dhalatee jettan. Xaaqata Saniifuu jala maal dhalatee jette? jettan. Eenyuun? Eh, Xaaqata jala Caaltuu dhalatee. Ijoolleen marxoo lakki lakki ijoolleen shiitaa aadaa karra gabaabbate jalaa fa'aa guddisan. wanta jette. Too mooyyee mooyyee Madaaba gubba ati ati mooyyee wanti gubba maal dhalate. jettaniin kiishaa Usnurraa sii takka ta'a halloo safiidhaa jalaa fa'aa guddisan. Xaawulaan maali xaawon irraa dhume irraa rafaan guddanne fincaan Halloo lafatti safii halloo safii si jalaa fa'aa. gaafsan madaabaraa Wanni keessaa guddaan guddatudha. kan Guddatudha. ijoollee Lakki jalaaf na jaanii ol kaatanii sanuun gaafa Us gaafa jaalala gaafa akki zamana jetti akaanti gaafa zamana akaantiitu zammaanoo wanni kun jedhe hin jiru caaltu. Ofitti Wanni kijibin. guddaan guddatudha. Guyyaa shanii baatii akkanaa je'ee jennaan yaasin horuu sanuu ingiliffaan je'ee je'ee kofla keessaa fuudhan akka isaan. Wallaahi hayi September Silaatii meeqan shanii na beektamte? je'ee ammoo an 21 jeen hoggasuma sanuu dhalaan Galatoomii hoggas wallahi ittiin dasta. haasa'an. Galatoomii. Rakkoo qabatee amma yoo lafa dhuunfaatte hundi. Dubbududuu. Thank you. Takka. Hooda Boo Yaasin boo an kan hin jiru garuu silaa barga gaafa baay'ee yaasin gaafa yaasin kaayiroo jiru sana wajjin kaayiroo jiraattan silaa bara hariifa isin namaa wajjin walii galu isin hin dhibdu. Wajjuma jiraanumaa qajeelte caaltuutu hin jirre malee gaafadhuun kunoo. Arifummaa gaa walii raasanii akka qabee walitti diruun taatu rakkoon isaanii. Diaperri bar Oromoo keessaa zammaanoo irra dhufeera Itoophiyaa Yaasin. keessa maali? Thank you. Yaasin, thank you. Diapera Hospitaala dhalanne bara ijoolleen hospitaala eessatti guyyaa argee dhalatanii haasoo beektu. jira seenni? Fulqiyyeedha bakka Yaasin horaati fulqiyyeedha. Fulqii dabarra Dhugaa haddaa. rabbi. Awoo taphni Yaasin har'aa suma dabre zammaanoo billaa aleke kofla nuti kofalle silaa agarte. Hamii ture hamii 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 Hamaa nama miti wallaahi lazim hamaa caaltuu dhaabsifneetuma jechu booda ganaa Boo caaltuu tapha jecha. bareedaa caaltuun dhiisi dhiira akka biyyaatti waan fedhallee waan jee uumaa rakkoon qabu. Ha? Maata biraa dhalu maaliif jijjiirata dhalatte? No, caaltuun dhiira akka xiyyaati uumaa rakkoon qabu. Hayi ani ajaa'iba natti ati oi caali. Inni yoom dhiira ta'e areedoo ta'e qalamee nuuni Caalaa baasti. caalaa rakkoon ni baafti baafteeti. Tanaaf gurraachuun ta'e bakka tanaan. Zamzam Ni ta'e addatte. miira keessa seenee rakkoon qabu waan. Wayi zamzam deddeemiin. Idaa karaa hidhii gadi kana tanaaf gurraachuun. Mucaa kana nu nage Amma amma dhalaan isa reetee Horiyyuu kana nu nage zammaanoo rabbi ji. Hin jiru as jala. Caalaan dhiiraa. Ni Caaltuudha jira kun bara qofni jira. caalaa miti. Maali? Wallahi Yaa zamaan caalaan dhiira. qoba ja'a dhiira dhiira tana ittiin deddeebisin akkanatti. Atuu maal jette reefu tana maal jette reefu biraa sabnu jaanii kaayiroo keessatti hin jenne reefu. Daraartuyyee Hin jenne nuti isaan faayila daraartuu sittiin himas hin jenne piraayiveetiidha paablikaa miti. daraartuu Hayi. Dhiira nu daraartuu jaanii jette. qabdi Dhiirti kanuma dhiira namaan hin jettu. daraartuu Amma dagaagaa yaasin dastuu fi daraartuun jalaa oli seente ooyi. Ta biraa yaamu jira komantii jalaan irraa lala. dastuyyee Hii. jimaa doobaa qabuun qabee dhiifamu. Didiitti facaase didiitti Yaa facaase. soom jedhe gifadhu dastuyyee wallahi darasaan gisee nama jedhe jettu nama fokkatu. Bismillah. Ati daran ka dhiiraa soojuun mucaa yaasin yaasoo miti. Hasoo kiyya jaabar bakar. Eenyu baantisa? Odo. Eenyu baanta Dastuu. biyyoo? Komantii jalaan baana maali harkutti hin jirtu eenyu baanta jaabar. Duba komantii akka ta'u sagalee ol futee jita. Nage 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 for you for you nage for you Akka ati for you for you nage zammaan. Maal Zamaan inni for you? Hedduu bakka mucaan kun Thank dandeettii you. guddaa qaba. Yaasin Oromoo. Jimaa didiitii qabuu qabuu qamee arra tanaafi. Kunoo ka salaamtaa kan dhuman. Gista kamee usuu ni dandeessani gista akka zammaano. Maali mana kee jiraan jiqa usnuuf hin usu akkam? Maal? Gastii kee jirra Waa seeta? kadhattuu kanaaf waa kadhachuu deema fuula kadhaan qabu TikTokiin irraa baasa yoo akka akka xiyyaa sanitu sanii jala rafan tap tap akka godhaniif hin barbaadu. Eenyu Tap tap godha. kadhattuun arrabsaa Yaa kadhattaa? tap na godha. Koppii Mee tap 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 gista qoosaa caaltu. Yaasir United Harargeen kunis inni wayyaa lakkee hawwa isa kana. Karadhu fayyee fuula kadhaata qabdu. Harargee kun kun jabanuu laffe. Baga nagaan dhuftan. Eessa dhufe? Sii dhufe? Anuma ajaa'iba keessummaa baalageen abbaa manaatiin nyaadhu jetti. Eenyu ati? Hayi. Baga nagaan dhuftan nus si dhufe. Haya. Nagaan dhufne. Wanniidha. Bakka ajiyaa. Haa. Nin dhufeessa? Lakki nuyi si dhufe. Ganda akiraa jirtaa mucaa? Nin dhufee. Akkana kana bara kadhachiisuuf seejoo birqaanee qaxaraa. Bo. Usaa kaa ammoo usaa jennee daqiiqaa takka caalii yallaa let's go. Keessumaa namni akka fedhe godhu sanii miti garuu dhiifama baqa. Muriyoo walaleessi meeqis Haa dubbadhu. Eh? Walaleessi. Ana. Ee ati zammaanuma. Dhaaf walaleessu. Ee. Hai dhiirti dhiiranii walaleessite lakka. Waa inni walaleessitee Hai. jecha. Eh. Bakka ani walaleessu. Zammaan. Mucaan diimannaan dubra akkan seeneef hin jaa wallahi laazim ayyee sorry. Saayee. Uumaa qabu maa rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Ayyee walaleessuuf hin deema. Walaloo walaleessaa gurra naa liqeessaa mucaa tokko jira ganda keenya keessaa saa saa saa. Sa sa. Ayyee. Ayyee. Zamaanoon zamaanoo jechuun bakka nama gaariidha. Naman naman tuffatu. Walaloodha. Eegaa walaloo. Moo qissaatii jedhamu jirta qissaatii. Walaloo kana eessaa dhufte na duuba. Zamaana tokko jira mucaan nama gaarii haya. Nama tuffatu. Eh. Haalaan nama jaalata bakka. Jaaladhaani. Wallaahi. Wallaahi. Wallaahi wallaahi wallaahi. Wallaahi. Fitate. Fixatee? Ana seenuun manaa bana fakkaachuu jirti. Mee seenee mee riyaadoo ilaali mee taji. Riyaadoon ani jini itti haasa'e kiliibii. Ah, seenee seenee jechuu kiyya. Seenee seenee maaltu jinni si haa seentu bulguj. Seenee seen walaloo kana. Isiniif taati mira walaloo kana unoo jara kanaa jifu warra shakaraa kanaaf. Seenee seenee maaltu seena? Maaltu seena walaloo kan jaanii? Riyaadoo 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 haa gaafatu. Seenee jira mucaan. Moo saafadish naqu jirta seete ala seenee seenee jira. Seenee seenee hin seenne 24. Dhiifama namni akka hin beeku riyaadoo inni hanga hanga milikataa hojii himutti himtuufitti. Sanii miti kana ajaa'iba. Amma sagalee tiyya dhaguu jirtanii? Eh. Sagalee Dhaguu tiyya jira addaan dhaguu kukkutinii ofii kaati. Hanga Ayyaa. Walaloo kanaatti jira seenee seenee. ati itti Sagaleen tiyya murini dhagahamuu jirtanii? Zamme itti murini haa fixu hayi. Usboon irraa tadda murini haa fixu. Haa fixu. Fixi itti fixi boo. Dhiifama dhiifama dastuu ta'e. Yaa kalb kalbi wallahi laaziim. Fixi adda murin jedhe. Raawwadhu oofesh. Oofe oofe raawwadhu. Sagaleen tiyya ni dhagahamti? Maasha Allah. Akkam duttuu rakkoo raawwadhu. Fixi. Oh raawwadhu abbaa kiyya rakkoo qabu fixan. Itti fufi. Sagalee tiyya dhaguutti hin jiru gaa. Neetwoorkiidhaan. Dhagahaa jira dhagahaa jira. Teetirraa maal feeta teenya dhageenyaan for you. Anti jedha guutti hin jiru caaltuyyee. Tap tap godha guys share share godha hundi keessan san dhaabbatee yeroo inni naqa qabu. Tap tap godha. Tap godhaafi anna baase la amma wallaahi godhaa please. Mootumti kun na aarsuuf deema. Haa fixatu jaari itti fixi. Na harkaa keessa bu'e maal jette? Maaltu si harkaa keessa? Laa ilaaha illallah. Laa ilaaha illallah Muhammadu Rasuul. Hai. Zamana waa dhageessee hayyaa Si taa fixatu jette fixachiisteetti. Usme usme yaasin orolleen akka qofa laalakka. Number 2 abdee shawarganni waaw. Teessaatti qoqalloo. Sagalee teessaatti qoqalloo. Hayyaa. Abdee shoofar Harkaa keessa bu'e. filma Qoy na harka keessa. Waalloysi shaloysi harka keessee kash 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 kash. You from Cairo? No, Japan. Oh, Japan village? Yes. Oh. You are Fadamtu or Feetu. I don't know. Try again. I say you are fadhamtu fadhamtu or feetu. Wait, harka hojjetu. Okay, qoy. Maaluka. Follow godham guys. Adabbiin kitaa 3000. Thank you. Fadhamtuu jee. Dastu. I don't know you are speak. Tell me in English, okay? Don't say in other language. I Walaikum know. salam. You know what? You have Arab. You